Nan gaafadhaa itti asitti on gaafat ture maal rakkinni jira? Maalidhaa namni kun? Bakkee kanatti hin gaafamu. Bakkee kanatti gochaanaan argina. Kuni gaafii hin qabu. Gocha koo kun. To. Kuni gocha be. Wal hin qabatu kun. Bakkee kanatti hin gaafadhu. Roomi koy. Jammar tarkaanfii tokko maayikiroo sakandii alsatu. Dhuftanii bar karuma kiyyaaf kara taasifashu dhuftanii bakka kanatti hin gaafadhu jedhee argitanii dhiirri biyya. Gocha ati amma fakkeenyaaf gochii fi himni garagara laal. Sun himaan sitti himame. Kun immoo gocha ijaan argite. Homaa Amma wanni goone wanni dhugaa jiru malee shaayii dhugaa jiru malee. Shaayii kala. Hin goin qaamanaan argan. Oi. Argitanii taa'aniiti bar. Nepali, boyfriend is Nepali. Kuni qaaman argame me. Uffattee baate duraan manatti kan hin uffanne. Diddibattee baate duraan kan manatti hin dibanne anatti bareedu. Kana uffadhu laal dhiirri Eenyutu bareedu naa baate? Ammoo bakka kanatti hin gaafadhu argitanii dhiira argitanii miste amma isin amma kana hunda kan dhiira isinii tana azazu mistirii gulana isinitti mara obboleewwan kiyya dubartootaaf akkaataa dhiiratti xaqqaattan dhiirri gizee hunda du'aa xaqqamuu qabu argitanii nama laa saayikooloojikaalii godhee kan gaaffiidhaan deebii dhiiraa irraa isinii guure innaa kanaafiyyuu amma kun sin aarsaa jechuudha baaxaqaalee walitti hoo qabne. Sirriitti nama amma waan tokko sitti himu haati manaa kiyya yookaan haadha manaan qaba laalan ifa manaa goyite hiriyaan qaba beette magaalaa biraarraa fagoo magaalichi. Eebba manaa na waame mana eebbise mana ijaareetii jechuudha. Eebba manaa isaan irratti dubartoonni beennuu gandatti wajjin baran baay'een jiru. Walammanne footoo kaa'e. Hiriyaan kuyya sun magaalaa biraa jira fagoo hafe magaalichi. Hiriyaan tiyya immoo afaan Oromoo hin beektu ani afaan Oromoo tanaasaa isheen Guraage. Achumaan hiriyaa kiyya san maqaa isaa beetti beette ufeetis hin laala waan ta'eef. Kaza maqaa isaa sarchi goote FB irraa footota aduu san mana eebbarratti kaane hundaa inni footoo FB irratti gad lakkise. Footota san buustee ee footoo ka'eet mattoono qurxitee qurxitee baastee silkiirra. Ee footoo ka'eet man kazaaree jammiroo aanteen fatichaallo naan jette. Ineen fattashaalaw carishaallo carrash. ይሄ ነው ይሄ amma bo'an natti himti waa si ajaa'ib. Bo'at natti himti hiriyaarra jira laal waliin fuune. Hin boochi ko. Ani immoo maalan jaa namni kun lakkaa sirriitti fitee na jaalataa hin jedhe amma ishiin na jaalattu hin tilmaamaa jira. Dubartiin boochu Ani dassi jira. bo'ooshiitti Leencoo bo'ooshiitti gaafa sirriitti gaafadhaani. Dubartiin ammoo dhiiraa boochu dassi hin jedhaasi maaltu isinitti dhaga'ama moo bo'aa isinitti taasiftu minaamin nagar. Rabbi ani hamma ani sirriitti bakka baay'ee waan na jaalattu natti fakkaata bakka ofittan Roomii bu'aa. gaafii gaafadhu. Roomii gaafii takka akkasii qichaa si Lakka gaafadhu. namni kun kan hunda naa bu'aa edaa odoon hiise Waan jee waliin kan kenninuu kaashee. Sii gala maaloo namni kun edaa lakka kan hunda naa bu'aa edaa unkaan jiraa'etu amma naa bu'e odoon du'e naa du'aati anan jedhu giiftii tiyya kaa'e kuni hunduu fira laal maatichi. Kuni fira kuni ekile geessee geessee tan agarsiise tuni tana kinooti tunis tana kinooti. Leencoo gaaffii tokko si gaafadha moo amma. Maqaan isaa maal si gaafachuu hedde sitti fakkaate. Amma dubartiin takka si jaalachuudhaaf amma fakkeenyaaf dubartiin takka yoo maal sii taate akka ishee si jaalattu irraa hubattame yoo maal sitti agarsiiste yookiin akka moo sii taate akka ishee si jaalattu beekta. Dhugaa sitti malaalan yoo hiriyaallee qabaatte hiriyaa ishiisa yoo natti himte hiriyaa duraa yoo qabaatte hiriyaa yoo natti himte yoo nan sobne waan jiru ugaa ugaa yoo natti himte hir'ina ishii guutuu yoo natti himte ani nama akkanaati sii ta'an taanan na jaala'u siin ta'u taanan amma na biraa deemi yoo naan jette jaala'an irra diba yoo natti himuu baatte. ይሄ ትልቅ ሳይኮሎጂ ነው። Ani waan hin na deebise እውነት እኮ ነው። Gaaffii ትክክል የለም na deebise. Irra diba yoo natti himuu baatte irra diba natti himnaan na ajjeefte bakka. Ani hiriyaa Namni kiyya waan koo dhugaa natti haasoftu fan ishee Roobi dhageessi. bareeddes mu keessa seentee ilaaluu dandeessa na hordofti waan ta'eef. Amma hageeffachaa jiraachuu dandeessi hin beekamu. Walitti amannan waan Duubaay jirti. Atoo Ani Itoophiyaan jira. Mee jaalala isheedha qabdu ibsiif. Jaalala ishee ani akkin itti ibsuu danda'u jechuu na hanqata. Afaan kanan beektu ka. Ati guraageenyaan beektaa? Ani guraagiffan beeku afaan Oromoo tanaas Amaariffaan walii gala. Amaariffaan haasa'e kan de maaliin dhageenya nu Amaariffa? ሚስቴን እንዴት አልወዳትም? እኔ ሚስቴን ማለት እኮ ከራሴ በላይ ነው የምወዳት፣ እውነት ለመናገር ማለት ነው። ፍቅርህን ግለጽላት። Jaalala isheedha qabdu san ibsiif mi'am. ለእሷ ያለኝ ቦታ በቃ ለምን እኔ እንጃ። እኔ እናቴን አድርጌ ነው የሚይዛት። ከእናት በላይ የሚወደድ ነገር የለም። ድገም ድገም እስቲ ድገም። እኛም ደስ ይለናል ወንዶች እንደዚህ ስትናገሩ የሆነ ስሜት ነገር ስለሚሰማ ንገራት በደንብ። Ara maalo Roomi 40 nagaramaa hin jirtu seeta atumtu. Yakka hin hojjanne meeni senan jaalale malee. Akkasi beektee dubartiin baay'een nama sobuun dubartiin baay'een amma har'a keessa shaffananii amma argitee dhugaa sitti moo Roomi. Maa qusattu qoo warri dhiiraa kun jaal ishiin duratti maal jette amma yoo waa jettu bu'aan natti himtee jette. Gedaas akka badaa na jaalattiin jedheetti. Ishiin bu'aatuyyuu jaalala gaaffii si gaafattuyyuu wanni kun maal jettee imimmaan si ibsiti. Ati maal qaba? Mee eenyu jettee waamta ishii kana biraa hafu eenyu jettee waamta? Ani manatti Tiblat jeetan waama argitee Caaltuu koo jeetan waaman afaan Amaariffaatiin Tibliyyee jeetan waamana. Tiblii Tiblii. Tibliin afaan Amaariffaa. Tibliyyeen jedhan. Caaltiyyee jechuun. Tiblat. Caaltuu koo jechuun. Okay. Gizee hunda jechuma kana barreessitaa fi amma fakkeenyaaf yoo nagaa jettu maal jettaan baqa Tiblat Tiblat jetteetuma barreessitaa moo maal ibsitaaf jaalala akkam jettee? An kiyyaa koo hin jaan ibboo. Lammata nutti fidde kan maqaa lammaffaa qayyarte hoo? Akkasuma argitee hin jajjabeessita beektee ati maqaa tokkoon nama waamta argite kiyyaa koo haadha koo immaayyee. Ishiin eenyu isin jette? Ishiin eenyu isin jette? Abbaate naan jetti gisee hunda yeroo baay'ee beektee yeroo abbaat indeet na naan jettiin. Ani wannan jibbu keessa immoo dhiifama naa godhi dhimma abba warra waliin jedhan kana jennee amma abbaa manaa kiyya maqaadhaan hin waamnu illee gaafa naare bichaa nama aga akaakayyuutiin waama malee gaafa nagaa qabnu abbaa warraa hin jedhaan yookaan abbaa manaa hin jedhaan. Bakka ehe no እንደዚህ ብዬ ነው Hin ciccirta. Ani kana maqaa akaakayyuutti sitti dabalta. Ayi cirami ati. Abbaa mana sadii waama takataataa ilmaa balu jedhee. Ciccir. Kee kun immoo haardiya beekte kan makkalakayaatiin. Eenyuun? Jaalala akkanaan barbaadan. Waan tokko sitti himu sobni hin barba gaa'ela jidduutti sobni hin barbaachisu. Yoo dhugaan jiraate abbaan fee bilbilee abbaan fee komantii barreessee dhimma isaati mutu yoo dhugaan jiraate yoo dhugaan hin jirre ta'e garuu walii hiikuu qabu. Bakka dhugaa himuuf jecha. Na sobu manna na hiiku na wayi. Xiqqoo tasfish irraa qoy dooktorii isa yaada isaanii haa kennatanii tidaarratti laafaa fakkaata. Gin bakka isaatti bakka kanatti hin gaafadhu jette boota kanatti gaafii bareeda naa deebisu. Yeroo waan tokko sitti immoo tidaarriin afaadhaan gaafatu. Tidaarii jechuun gaaddii yoo deeche yookiin dur maal jedhama aadaa Oromoo keessatti shifiin tokko nama qabe maal jedhu gaaddidduun jaallatu kan jedhan tokko hin jiru dhibee wayii dhibeen gaaddidduu namaa jaallatu. Tidaarii jechuun akkasi. Tidaarii kee keessa Cootaawii an amma dubartiidhaan mee tidaarii kiyya keessa abbaa manaatiin ala abbaa manaa kan kootiin ala dhimma hojiitiin kan walitti gifira takakkil dhimma hojiitiin dhiira dhimma hojiitiin walitti hin dhufneen ala cootaadhaan immoo maatii kiyyaan ala kan ta'e normaal dhiirri maal irraa godhu akka dhuunfatittuyyuu hiriyyummaa waliinuu qabaachuu hin qabu. Lamin seet nanyinna dubartummaa kan koo kabachiisu jechuudha si galee dhiirri illee akkasiidha. Haadha manaa keetiin ala የግል ጓደኛ ሴት ልጅ ሊኖረውም አይገባውም። maal ittiin godha? Maalidha dubartiin addatti አያስፈልግም። hiriyaa godhatu jechuun hiriyaa fakkeenyaaf maal ችግር የለም እኮ walii dawwaleetuma nagaa waliin jenna ማን ነው እሷ የማታውቀው ጓደኛ? Dubartummaa hoo ta'e obboleettiin kee jirti dubartummaa hoo ta'e faamiliin kan kee jira. Kanaan ala garuu wantoonni gaa'ela gizee har'aa taaptaa godhaa qaba. Wantoonni gizee har'aa gaa'ela idimee gabaabsanii fichi የሚበዛው amma jecha ati jette kanaadha. Maal fidaa maal fiddi kunis iizii isuma kana bilchaatee boru laal firuun bulte lafee taatiin jenne isuma kanatti boru guddachaa jira obboleessa kiyya. Si galee isuma kana guddachaa jira. Wanni tasfaayin jedhu sun sirri haala xul daqiiqaa sanitti yakka tokko silkii kee keessatti waan sin gammachiisne argine taanaan si afootti block hin goone taanaan yoo ati deemte block goote boru waan ishiin gootu maal beekta qaaman. Min taaqaalle waan tuffatte jecha kee tuffattee bira dabarte. Mee naa deebisatu miti sin gaafadha. Maalidha wannan bira maal abdii irraa qabda? Boru manatti waan irratti gaaffii si gaafadhe san dhiqatteen deemtu waastinaan ati irraa qabdu hin jiru. Dubartiin baay'isoo amala keenya irratti immoo dhiirri tokko kan nu jaalatu kan ittiin beeknu amma ati jette san tiblaxa tiinasii አይደለም። Dhiirri tokko mana keessa qonxaxxi oo godhe ahaa lamin akka namaaf hin taane bakka isa jalaa ba'ee nama biraatiif akka hin ta'u waan nan hawwineef የራሱን አድርጎኛል jenna si galee jira miti. Dhiirri lolullee bar ጊዜ ጊዜ ባዶ መንቀቡ bar በጣም ጥሩ ነው። አብዛኛው በትዳር አካባቢ serious akka kunu tasfaayee kanatti bakka guyyaa 3 Siika adabu waan tokko Roomi waan tokko sitti himu guyyaa 2 amma adabu. miidiyaadha. Anaasaa jiru kun miidiyaa irratti amma fakkeenyaaf jechuudha argite namni tokko amma sitti hime malee amma si oksu hin beektu. Hin beektaare? እሱ እንዳይመጣ እኮ ነው anillee beekan jedhe sun bar እሱ Amma እንዳይመጣ kana argite sun atan xiinxa mana kee keessatti immoo wanna toksitu hin jiraatu. Mana kee keessatti hir'ina jiru haasoftaa. Waan jiru haasoftaa, waan hin jirre haasa'uun hin danda'amu. Dhiirri Yoo gizee kun har'aa hin jiraanne misxira immoo dubartiin gizee har'aati illee misxira. Dooktor, itti fufi mi'aati. Yaada kanatti itti fufi. Baay'ee ta'an dhiifama. Hin jirani, dooktar. Tasfishii mute irraa. Mute irraa bu'i ka. Dooktorri mute irra jira. Mute irra jirta. Ani hin qabne, mute ofumaaf qabate achi. Kanaafuu gini waan dhiifama, bakka hojiin jira ishi bakka. Tasfish, dubbadhu. Bakka kanatti hojiirra jiraachuu baatte gini waan tokko sin hin jedhe. Ani immoo amma kara dhiiratitti hin deebi'e. Amma gammaa dubartummaatti tacha'aa turreemi akka dhiiratitti illee jechuudha. Tasfish annoo leencoo tasfaayee dooktor oo dhaggeeffachaniirtan nama 300 oltu jirtu. Dogongora har'a wanna xiqqoo jennee abbaa manaa keenya waan akkasiisan yookaan hiriyaa keenya har'aa abbaa manaa keenya boruu ta'an irratti dogongora akkasiisan yoo dhiistanii dabartanii, boruu waan baay'eedha girgiddaa diiga. Inni waan har'aatti akka salphaa gootee dabarta. Har'umarraa maal gochuudha? Haramaa tokko yoo midhaan odoo ol hin guddatin yoo haramanii midhaan saniif gaariidha moo eega midhaan guddate yoo haramanidha? Yoo midhaan guddate maal haramaa? Waliin buqqa'aa miti? Midhaan faana buqqaa yoo xiqqishumarraan haramaa deemanoo haramuma keessaa baasta jechuudha. Sii galee jira miti? Giizuma sanirraan yoo waan mana keessan, silkii keessan, maaninnatii keessan as takaakkalaan deemini, gaafa ol guddate wal fudhatee bada. Akkuma haramaan gisee midhaan guddate waliin buqqa'u san. Gaa'ila irratti yegilli anama hiriyaa dhiiraa addatti ani isin soboo miti. Odoo abbaan manaa obboleecha abbaa manaa kiyyaa bakka abbaan manaa kiyyatti hin dhufne, bakka abbaan manaa kiyyatti hin jirre dhufe, rabbi kan beeku waan balbala afuudha naguma jedhee deebisu natti fakkaata. Maal godha isaan ala na bira dhufe? Minaara galbeete kasu waa lamatto. Maal godha? Hiriyaan abbaa manaa kiyyaa tokko dhufe odoo galgala har'a natti dukkanaa'e manni algaan jiru nan bula jedhaa laasaa dirrem isin sobani. Minaara maal godha bakka inni hin jirretti? Isinii galee jiraa miti? Kabajaan waan biraa, kabajaan mana keessaa waan biraati. Waan biraati. Dhugaadha. Kan obboleessa isaan jaalanne eenyuun jaalatu ትክክል namni nama jibbu hin jiru. Garuu የሚመጣ መዘዝ ደግሞ ቤትን ያናዳል፣ ቤትን ያፈርሳል። Galee obboleessa kiyya. Yoo kifilii keessummaa Kana qabaatte sirriitti kifilii keessummaa addatti yoo qabaatte kifilii keessummaa bulchuu. Yoo dhabe, yoo birrii hin qabu jette, deemte mana algaa kaffaltee fi mana algaa bulchuu. Lamin gaa'ila keessan tikfachuudhaaf jecha. Gaa'ila keessan tikfachuudhaaf jecha sii galee jiran amma biyyoota godinuma Oromiyaa kana keessa ta'e kan dhirsi obboleessi dhirsaatii fi hangafaaf quxisuu walitti shakkanii jiru hin beektuumi. Sirriitti mul'ata. Niituma obboleechaa jechuudha. Fakkeenyaaf niituma obboleechaa hangafa quxisuun kan sodaatu jira. Kan wal sodaatantu jira bara. Mana ofii kan hin bulchine jira. Niitii obboleechaa damuu jira jedhan hin danda'ama jedhan, wanni sun hin danda'ama jedhan, yoo inni du'ee kan dhaalu isa jedhu. Qolaman isaani. Amma maalitti alaa hiyyummaanuu mataa irraa ajjeefte biyya. Wanni sun hunduu kaayyummaa tajjeese beela malee yaakkoo የለ onnoon jedhu soo kanaafiyyuu wanni isin jedhu wanni amma duuti tasfi jedhe sun በጣም ትክክለኛ ነው። Ani jecha tasfaayee nan fudhadha. ቢቻል ቢቻል messageicha argitanii darbuu miti bare yooni እርምጃ adabbii ho'ii fudhachuu qabdu. Wanni kun amma achi deebi'ee የመጨረሻ የሚባል higgi wa'ii walii baafachuu mana san keessatti. Si galee jira miti malee dhiifamuma waliin darbuu miti. Dhiifama goonuu miti. Fi Roomi, waan tokko gizee tokko hin haasofta laala argitee adeemsa namni tokko waanan haadha manaa kiyyarraa jibbu lafattan itti himuu qaba. Waan narraa jibbitu immoo lafatti natti himuu qabdi. Waan sanirraa immoo of tiksuu qabdi, of tiksuu hin qaban. Kun yoo hin jiraanne akkamitti namni tokko wajjin jiraachuu danda'a? Waan biraa immoo gaaffiin biraa isinii fide. Amma fakkeenyaaf haadha manaa kee kanan jaalatta. Ishinis si jaalatti. Daa'ima walirraa hin qabdanii? Hin qabne. Hin qabdan. Kanaafiyyuu ganaadha jechuudha. Amma odoo namni post goggodhee shumatteetuma achi jala dhattee libbi qirtsii dhiira wayii kana firooma walirraa hin qabanii maal hin qabanii ushumatteetuma commentuma nama tokko jala dhattee libbi qirtsii naa jiraadhu, libbi qirtsii ergitee maaltu sitti dhaga'ama? Hundee ati nama san duuba jirti jechuu akkoo kun. Gini dhiira sinitti dhaga'ama wanni sun odoo amma jechuun haati manaa kee tokko dhiira jala deemtee akkas akkas goote. Akkamitti sitti dhaga'amne? Mee rabbi. Anama maal akkamitti dhaga'amne si jammar nan gaafa akkoo. Na hiikuu hin danda'a. Achumattuu hafi jechuun hin danda'a. Duratti bakka kanatti hin gaafadhu, kana nan gaafadha naan jennaan si gaafachuu dhaqe. Amma akka inni itti gaafa jira ka amma argitee haal malee yoo ta'e haal malee jechaa jirta beekamu. Fakkeenya.